gabasa adda waraana bilisummaa Oromoo irraa nu dhaqqabe. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Gidduu Galaa kaabaaf kaaba lixa shaggar keessatti miseensota haaraa leenjii siyaasaaf waraana kennaa fi ture eebbisiisuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo golee Oromiyaa keessatti loloota jajjaboo geggeessuun diina buqqisee duubee baafachuun miseensota haaraa ofitti fudhate leenjii kennuufin xumursiisee gurmuu isaa bal'ifachuu jabeessee itti fufee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Gidduu Galaa kaabaaf kibba lixa shaggar kaadhimamtoota waraana bilisummaa Oromoo ofitti simatee leenjii siyaasaaf waraana kennaafii ture xumursiisuun onkoloolessa 22 bara 2023 eebbisiisuun dirqama itti aanuuf qopheessee jira. Sirna eebba kanarratti kan argaman qondaalli waraana bilisummaa Oromoo haasaa taasisaniin eebbifamtoonni baga kanaan isin gahe ergaa jedhanii booda haala jabduu keessaa obsaaf murannoon darbitanii eebbaaf geessaniittu isin warqee ibiddaan qoramee bahedha. Saba keessaniif isin faayaadha. Sabni keessanis isin qabaachuu isaatti boonaa ni gammadaa jedhanii jiran. Haala amma jiru kanaan itti fufuun guyyaan bilisummaa fagoo hin jirtu jechuun hawaasi Oromoo qabsoo isaa rarraga bilisummaa irraan gahamaa jirtu kan akka qaroo ijaatti tiksee asiin gaate kanarratti hirmaatee xumura itti godhuuf of qopheessuu qabaa jedhanii jiran. Duuti manatti nooltu mana teenyee du'u haadhaaf abbaa keenya ilaalaa hidhii xuuxaa du'u irraa akka dhiiraatti falmanne wareegamuun murtii sirriidha. Kanaaf murtiin keessan murtii qajeeltoo sirriidha jedhan. Ittuma fufuun warra murtii akkasii murteessuun gara keenya dhufan simannee barsiisnee isinitti makna jechuun leenjisuuf lolchiisuun itti fufas jedhanii jiran. Onkoloolessaa 23 bara 2023. Akkasika itti hidhachiisu itti leenjisu xiqqaa guddaa maanguddoo osoo hin jedhin yoo itti leenjanii itti hidhatan malee innamma uummata Oromoo irratti dogoggaan sanyii raawwachuudhaaf jiru kan kanaan dura hin argine ol arguudhaaf jirra. Oromiyaa marsanii kan jiran cufti hidhannoo jabeeffatanii jiru. Of ijaaraa jiru. Oromoonis of qopheessuu qaba. Dargaggoonni keenya waraana bilisummaa Oromootti makamanii kumaantamaan akkuma isin argitan leenji'aa jiru. Kanaan duras baatiruma muraasa dura waraanni bilisummaa Oromoo bakka kanattis leenjisee ture. Yoo xiqqaate ji'a 2 keessatti marsaa 3ffaa waboon eebbisiise. Kan argitan kun dargaggoota. Dargaggoonni kun qabsoon karaan nagaa hin baasu jennaan qawwee fudhatanii leenji'anii nyaapa Oromiyaa keessaa buqqisuudhaaf warra manaa ba'anii. Ayee akkam jirtu? Baga guyyaa kana geessanii? Akkuma argitan waraanni bilisummaa Oromoo har'aa kun bu'aa qabsaa'ota kaleessaati. Dadhabbiin keessan lafatti nafne lafeerra buute. Lafeerra dadhabbiin keessan buute immoo bilisummaa fiduudhaaf Oromiyaa Finfinnee jalaa munyuuqaa jira, sirbaa jira, imimsaa jira, cabsee itti seenee masaraa Minilik keessaa buqqisee ari'ee
Oromia biya matase biya obdandese ijaruda wabora kasetti punyam fitfinde jalat lenji saja jadi kun yoba yate amna kon kolata dan daqiqa 45 saato ko hincal ratti wabon kan ABCC yari kun gidamiyo kan Kenya kesa tullu roba twara lenji ammiti punyam fitfinde jalatti wabon kan ni ABCC kana chala mar barbanna ka sura to kulisi nagar sisa jijjira michat kan kalef kararra walad kale karana gadan qabsani jijjiramni hagi to kudu fetur jijjiramni sungaro la faqabachun dande harra harkaduwa himfal minu qawwe dan manejeran wori kales akana tarkadu wafal maturan dalakan kun kalesa kanatti arga kiyas bille kiyas ile jabur atapokati surar argitan kanan injira darga ko irade besin garsi sura kan darga go sin argitan kun kale kanatti magala kesata ile inji ature harrammo qabson karana gahim basu jede wabotti bakame awwe akamilla sakaratti dafise man pakajir jira bijjatu karata kartani kale sabaka lenjitae milla kopol fannisa harrammo milla sarra qawwe kae ol fannisa kana alota qaru jechun kana alota ofbare karana gadan motumma kana sirre suda Oromon dararato kammenya to kumane akajirato umman Oromo jalaran ni kapson ni ngodin injir garo jijjira michi gafata udide sura jal kabar kitan kun kan baraku mala ma ku da sagaliti inni amma kun immo kan baraku mala ma digdami sadi kan wagga kana kesati jijjira micha to kana kap le de biada wadda kanfa akasika jijjira michatu kana kam gaba birati namu gabasa har ammi diale ormu takkan gaba afne sini kabade ufenjir innis wori mi diale ormu kambras cagasa turtan wani sin dagenya to kosen dagais wabon zodi giddugale soko fatbit kib oromiatis misen so tahara lenji siasa lenji warana fudatan abc sejer inno mal fakkat dawada wabon giddu gale sako fatte miti kan lenjis kib oromia tis misen so thara de inji siyasa lenji wara na furatan abc se jira darga got isin kuman taman argitan kun suran sani bitat mirgat wal jalaqat amurajiru kun misen so tawara na bir summa oromo lenji siyasa warana fudatani ebbi famanida